Ashama harka fuunee akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenyaa kun OMN Kaayirooti. Oduu har'aaf jennee qabannee dhiyaanneerraa oduu wajjin an Usmaan Baay'uuti. Magaalaa Harar aanaa Soofii ganda Daakar Alibar jedhamutti mormii guyyaa har'aa uummanni gaggeessaa oole irratti lubbuun nama tokkoo darbee jira jedhan jiraattonni. Rakkoon sun kan uumame abbootii qabeenyaa mootummaan hidhata walitti qaban hidhattoota mootummaa da'oo godhachuudhaan waqtii lafa ooyiruu jiraattota naannoo irraa fudhachuuf yaalanitti mormiin uummanni kaaseen ta'uu jiraattonni OMN'tti himan. Abdii Fiixee dabalata qaba. Mormiin uummataa kun kan ta'e Fulbaana 29 magaalaa Harar aanaa Soofii araddaa Dakaar jedhamu keessatti jiraattoti kun akka nuu himanitti guyyaa kaleessaarraa jalqabeetu kan mormiin kun itti fufee jiru. Jiraataan sagalee isaaniitiin nuu himuu hin barbaanne tokko akka nuu barreessanitti eda gara galgalaarraa jalqabeetu kan waraanni Agaazii aanaa Soofii qe'ee sana marsee bule. Ganama har'aa wayita uummanni mormii dhageessisuu jalqabu poolisooti naannoo shanii Liyyuu Haayil jedhaman waraana Agaazii dahoo godhachuudhaan uummata irratti dhukaasa bananii jedhu. Uummati battala fiigee gara manaatti baqachuu jalqabe. Yeroo kana ture kan nama tokko rasaasaan rukutanii ajjeesan akka isaan nuu barreessanitti. Akka barreeffama kanaatti namni ajjeefame kun dargaggeessa ganna 16 Anwaar Abdullaay kan jedhamu barataa kutaa 10ti. Anwaar baqatee erga mana seenee booda poolisii nama maqaansaa Nabiil jedhamutu isa faana seene. Booda ammas Anwaar poolisicha harkaa ba'uuf yoo yaalu karaa boodaa rukutee achumatti ajjeesee jedhani. Shamarreen ammaan kanan awwaalcha isaarraa dhufaa jira jettu jiraattuun naannoo sanaa tokkos haaluma barreeffamaan namni kun nuuf ergan kan isheen nuuf ibsite. Akka shamarreen kun jettutti maddi mormii sanaa jalqabumarraa kaasee lafa ooyiruu jiraattota sanaa fudhachuuf yaalii taasifame irratti uummati lafa keenya hin laannuu jedhee mormii akka dhageessisuu jalqabedha. Haala kana keessatti kan isaan dhukaasanii Anwaariin ajjeesan. Wanni ta'aa jiru ooyiroota miskiinota akkanumatti aderoonni ooyiroota jechaadhaan akkasitti ooyirootatti itti dhaqanii ooyiroota sanirratti gabareenii fi ijoollonni gizee ba'anii lijuwaayilii fi poolisoonni itti dhaqan kanarratti gaanama hodduudhaan tumanii uummanni keenyas focaafaa fi dhagaadhaan ilaa xaabiyaa galchan jechuu ooyiroota irra. Mee namni miidhame jira? Namni rukutame nama tokkoon nurraa rukutame. Maaliin rukutame namni kun? Rasaasaan dhawame. Lubbuudhaan jiraa? Du'ee amma awwaalle kun awwaalcha isaa amma goone makriiba kanarratti. Rasaasaan rukutanii ma ajjeesanii? Rasaasumaan rukutanii ijoollonni guu karaa irra ba'anii dhagaadhaan karaa cufanii guu isaan qawweedhaan wanna ja'an kana kana keessa bakka mucaa dardaraa nurraa ajjeesan jechuudha. Eenyu jedhama nama umuriin isaa ganna meeqaati? Umriin isaa amma amatuma 14 akkana mucaan kutaa 10 barata. Anwaar Abdullaahi Muhammad jedhama ganda Alibahar keessa. Amma awwaalle makriiba gizee makriibaa kanarratti awwaalle. Tahee mana seenee manarraa qabanii baasanii alarratti bakka dhawan jechuudha rasaasa. Battaluma du'e moo mana yaalaa ga'eera? Hin geenye achumatti du'ee gizee bakka rabshaa jira rabshaa sanirraa gizee amma bitantin jedhanii namni dacha'u bakka mucaan du'ee jira. Kana booda furannee bakka faayidaa seenee sidha jira bakka awwaalchuma isaatti deemnee jechuudha amma awwaalcha isaarraa gale. Haati haadhaaf abbaa qabaa gurbaan kun? Ni qaba haadhaa fi abbaa Abdullaahi Muhammad jedhama. Khadijaa Haajii jedhamti haati. Haalli tasgabbii naannoo keessanii amma maal fakkaata? Ammayyuu itti fufee jira moo amma tokko tasgabbaa'eera? Amma naan amma amma jiru tana keessatti lolli san dhaabbatee waan jiruuf ammoo namni keenya faayidaa jiru amma baha Hararii keessa jiru namni uleen tumame meeqaa jira. Dhalaadhaa fi dubartootaa fi ijoollee dhiiraa kan mataa kana hundaa babbashaqee kaakamallee nuun geessinis jira jechuudha. Kan warra namoota harka qalleeyyiidhaa namoota hiyyeessaa? Hiyyeessaa yataamaa ooyiroota waa bakka gartee midhaan facaafatan lafa san saamuudhaaf itti dhaqan ta'a. Lafa sana fudhachuu dhaqan jechuudha. Lafa san saaminsaaf dhaqan hogguu dhaqan yataama haati ilmaanii jaarsi biran jiru yataama isiin Boontuu Yusuf jedhamti. Isii uleedhaan achumattu bakka ayaarraa baasanii achumatti darbanii biraa deeman. Eegas booda gaa ijoollonni fi dargaggoonni itti birmate akkasiin gaa bakka kun nurratti raawwata jechuudha. Jalqabuma yeroo lafa sana fudhachuu dhaqan waraana qabatanii dhaqan jechuudha jarri kun loltoota fudhatanii dhaqan. Waraana qabatanii dhaqan hogguu lolli keenya irra jabaatu ta'u bakka achumaan humna biraa ijaatanii bakka dhukaasa banan jechuudha. Gaafa dhukaasa banan gurbaa dargaggeessa kana rukutan. Ehee mana seenee manarraa qabanii baasanii alarratti bakka dhawan jechuudha rasaasa. Boontuun namni ooyiruu ishee irraatii fudhatame sun yookiin bakka ooyiruu isheetti hokkarri kun ka'e eessa jirti isheen nagaa isheeti? Isiin amma ammaaf mataa isiitiif lubbuudhaan ni jirti nagaya qabdii uleedhaan akka malee miidhamtee jirti. Ooyiruun kan ishee ture lafti isaan irraa fudhatuu dhaqan. Ooyiroota nama 14 jira jirama amma dura ka ture sanillee bakka dhoorkameeti jira isii takkittii kan ammoo naman qabdu miskiina yataama guddisti naman qabdu jechuudhaan bakka miidhaan kun irra ga'ee jechuudha. Kan warra 13 isaan ofirraa dhorkatanii? Isaan kana amata hodduu shari'aa olis godhanii zamana boodaa kana akkanumatti bakka rabshaa kanaatu gaafa rabshaan ka'ee jiru sana akkanumatti bakka lafti kan isaaniiti jechuudhaan isaaniif murtaa'e warra lafaatiif ammallee haa murtaa'ee ifa ta'e hin jiru jechuudha sobaan jiraniif. Laatamneef uummata 14 keessaa tokkittiin Boontuu Yusuf tajaamtu tana bakka isiirratti irra jechuu wanni kun ka'e. Ammaaf haalli jiru tasgabbaa'ee jira jetti shamarreen nuti gamasii dubbisne kun Anwaaris sirni awwaalcha isaatii geggeeffameera. Boontuun miidhamteetti. Namooti hedduunis qabamanii mana hidhaa jiru. Guyyaan borii maal akka baatee nutti dhufaa jiru hin beeknuu jetti. Lubbuun namaa yoo akkuma kan tasiisaatti ilaalamuutti ka'e biyya ofii keessa jiraachuu nama yaaddessaa jetti shamarreen kun. Godina Arsii aanaa Limmuu fi Bilbiloo keessatti jiraattonni hiriira bahuu isaanii irraa kan ka'e lubbuun nama tokkoo wareegamuun himame. Itichaa Guddataa dabalata oduu tanaa qaba. Guyyaa har'aa Fulbaana 29 bara 2016 jiraattonni godina Arsii aanaa Leemoo fi Bilbiloo akkasumas naannoo ishee tokkummaan hiriira bahuun gocha sukkaneessaa mootummaan Itiyoophiyaa ilmaan Oromoo fi sablammiilee biyyattii irratti taasisaa jiru dhaabbachuu qaba jechuun mormii isaanii dhageessisaa oolani. Iddoon wanti kun itti uumame godina Arsii Bahaa aanaa Leemmuu fi Bilbiloo magaalaa Saamira Kolbaati. Magaalaa Saamira Kolbaa kanarratti namoonni hiriiraaf dirree kanitti argaman jiraattota naannawa sanii naannoo akka Saamira akkuma sana immoo aanaa Onkoloo Waabee naannawa Gimbiitee Wonqee isaan kanneen irraa namoonni baay'een hiriira kanarratti argamanii jiru. Hiriira kanarratti ammoo namoonni argamanii jiran hiriirri kun hiriira xiqqaa osoo hin ta'in hiriira baay'ee guddaadha. Akka tasaa ta'e guyyaan gabaa magaalaa Saamira Kolbaa guyyaa har'aati. Sababa guyyaa har'aa taateef namoonni baay'een dirree kanitti argame isaan dirree kanitti argaman sunniin hundinuu hiriira kanarratti hirmaataniirani. Hiriirri ammoo kan jalqabame gara sa'aatii 3 irraa jalqabee haga galgala sa'aatii haga sa'aatii 10 caalaadha kan inni itti fufe. Hiriira kanarratti reebicha garaa jabeenyaa fi gocha sukkaneessaa lammiilee nagaa irratti humnoonni waraana mootummaa Itiyoophiyaa naannoo kanaa fudhataniin dargaggoon maqaan isaa Muftii Tujuraa jedhamu lubbuun darbus namni hiriira kanarratti qooda fudhatan OMN'tti himanii jiru. Hiriira sa'aatii kanarra itti fufetti lubbuun nama tokko dabritee jirti. Maqaan ammoo lubbuu nama dabree Muftii Tujjaaraa jedhama. Muftii Tujjaaraa kun ijoolleedhuma ijoollee dargaggoodha. Mucaa dargaggoodha. Inni nama maatii akkasuma miidhallee ijoollee dargaggoodhuma. Ijoolleedhuma barumsa irra jiru amma yeroo ammaa kanatti nama barumsa irra jiru ijoollee ammoo dargaggoodha. Walakkaa ammoo walakkaa isaa qonnumaan jiraataa kaan ammoo barumsuma irra jira. Gidduudhuma lamaan nama jiraatu. Ijoolleedhuma ammoo ilmuma qotee bulaati. Akka namni kun jedhanitti leenjii waraanaa Malkaa Waaqannaa naannoo kanatti argamuun isaa immoo namoonni gaaffii mirgaa fi dimokiraasii gaafatan humnoota waraana afaan qawweetti amananiin akka ukkaamsamaniif daandii kan saaqee jiru ta'us himaniiru. Waan Malkaa Waaqannaa naannoo sanitti dhiyaatee argama. Fakkeenyaaf kanaan dura yeroo hedduudhaaf magaalaa aanama kana keessa magaalaa Roobee Garjeedaatti hiriirri yeroo hedduudhaaf yeroo itti deebi'utti namoota hedduu adamsanii turan ture. Ijoolleen baay'een fakkeenyaaf warroonni kanaan dura paartii Koongireesii Federaalistii Oromoo hordofan naannoo irraa baqatanii deemanii jiru. Akkasuma ammoo namoonni manguddoo ta'an fakkeenyaaf magaalaa Roobee Garjeedaa irraa kanaan dura hidhamanii jiru. Haalli ammoo magaalaa Saamira Kolbaa guyyaa har'aa keessa jiru daran yaaddessaadha. Uummanni ammoo uummanni illee waan hojii badeedaa jiru hin qabu. Haalli naannoo san jiru daran baay'ee yaaddessaadha. Gaaffii sabni Oromoo ji'oota darban keessatti gaafachaa turaniif jiraniin lubbuun namoota hedduu wareegamuu, hidhamuu fi bakka buuteen isaanii dhabamuun sabichaaf godaannisa barbaraan yaadatamu ta'us imalli qabsoo bilisummaa Oromoo gara boqonnaa itti aanuutti ceesuu keessatti shoora guddaa kan gumaachaa jiru ta'us xiinxaltoonni siyaasaa fi aktiivistoonni himaatti jiru. Godina Gujii aanaa Oddoo Shaakisoo ganda Magaadotti waltajjii mootummaan waame irratti uummanni Oromoo qabsoo jalqabe fiixaan baasa jechuun kan dubbatan manguddoon Oromoo obbo Dhugoo Dukkaalee jedhaman guyyaa har'aa hidhattoota mootummaatiin qabamanii akka hidhaman jiraattonni OMN itti himan. Abdii Fiixee dabalata oduu tanaa qaba. Qabsoo kanatti fuunnaa qabsoo nagaatti fuunnaa hidhaan nu sodaachittu hidhaa sodaanne iddoo sodaanne hin jilbiifannu gaaffii mirgaa gaaffii dhagaa. Bakki isaa godina Gujii aanaa Oddoo Shaakkisoo ganda Magaaddoo jedhamu keessatti akka ta'e kan himame viidiyoon tokko tibba kana marsaa hawaasummaarra marsaa ture. Jiraattonni ganda kanaa akka nutti himanitti maanguddoon viidiyoo sanarraa otoo haasa'anii mul'atan obbo Dhugoo Dukkaalee jedhamu. Jiraataadhuma ganda sanaati waltajjii isaan irratti haasa'an sanas kan waame mootummaadhumaa jedhu jiraattonni kun. Kaayyoon waltajjii sanaas dhimma albuudaa kubbaaniyaa Alaamuddin gamasii qabu ilaalchisuun uummata waliin mari'achuu kan jedhu ture. Haa ta'uti qabeenya uumamaa rabbi lafa keenyaaf laate nama tokko qofaatu irraa fayyadamaa jira kan jedhan maanguddoon kun Oromoon qabeenya isaa irratti abbaa ta'e irratti murteessuuf qabsoon eegalame kun akka itti fufuu qabu kan maanguddoon kun dhaloota kanaaf dhaamsa dabarsan. Booda kanneen waltajjii sanarra turan hundi harka rukutanii fooricuu jalqaban. Waltajjiin sunis battala waltajjii marii otoo hin taane gara waltajjii mormiitti jijjiirame. Namni kun loltoota mootummaatiin mana isaanii keessaa guyyaa har'aa qabamuu isaanii dhageenye bilbillee gaafannaan jiraataan ganda sanaa tokko dhugaadhaa jechuun haala ture nuu ibsan. Uummatni yaa'u caafaa mootummaatti waltajjii yaame. Waltajjii yaamame sana irratti immoo uummatni gaaffii mirgaa gaaffiiwwan viidiyoo irratti argitan gaafate namichi gaaffii san gaafataa ture cunqursaa fi daradoo mootummaa irratti beeksisaa ture san gaafficha qabatee gaafficha gaafataa ture. Har'a ganama qabamee to'annaa gara oolee jira. Haa ta'u malee isa qabanii gara godinatti geessanii har'a gaafficha. Godina Gujii aanaa Oddoo Shaakkisoo ganda Magaaddoo irraa qabamee naannoo sa'a 4tti jedhama tilmaaman qabamee gara Nageelleetti qabamee akka deeme erga madiinaa qabdaa inni ergee yaadawwan jedhu poolisootaan qabamee haalli ittiin deeme information qaqqabe. Akka nama kanarraa odeeffannetti obbo Dhugoo Dukkaalee nama maatii qabaniif ijoollee 11 jiraachisan qotee bulaa ganda sanaati. Dhimmuma kanaan wal qabatee dargaggooti biroonis naannoodhuma sanaa akka to'annaa jala oolfaman namni kun nutti himanii jiru. Maatii qabu maatii ijoollee 11 bulchanii qonnaan bulaadha. Qonnaan bulaa harka qalleessa ta'uu isaas ibsamee jira. Kanaan wal qabatee immoo achuma godina Gujii ganda mi'ee bokkootitti immoo barattootni naannoo 4 qabamanii akka hidhamanitti odeeffannoo nuti qabnu jechuudha yeroo har'aa. Gaaffii mirgaa kanaan dura aanaa gaafachaa turanii aanaa gaafataa turan sana keessatti barattoota 4 mana isaaniitti deemanii haalli ittiin qabanii hidhan reebanii bahus mucaan tokkos akka malee rukutamee miidhameera poolisoota Oromiyaa koordineessaa rukutee jira mucaa miidhichi xiqqoo akka malee miidhamee jira. Kanaaf wal qabatee rakkoo gadadoon amma naannoo godina Gujii keessatti yookiin immoo dambaliin uummataa mootummaan wayyaanee akka malee nu miidhaa jira. Mootummaa wayyaanee dursamuu hin qabnu ilaalcha yookiin immoo viidiyoo irratti akkuma argitan ilaalchi ijaarsa tarkaanfachiisaa ture barattoota uummati hojjetaa mootummaatti haalli ittiin calaqqisaa jiru jira jechuudha. Amma walga'ii hatattamaa godinatti yaamamee jira boruutti jechuudha. Mootummaan yoo rakkoon jiraatu haala sana tasgabbeessuuf waltajjii marii jedhee hawaasa waamuun kanuma baratamedha kan jedhan namni kun yeroo hunda akka namooti bilisaan yaada isaanii ibsatan erga dhiibanii booda otoo namni sun guyyaa 2-3 hin bulin ammoo hidhattootatti erganii to'atuu jedhani. Kan obbo Dhugoo Dukkaalee mudates isuma kana akka namni kun nutti himanitti. Godina Jimmaa aanaa Limmuu Saqqaa keessatti qondaaltonni OPDO namoonni ayyaana Irreechaa irratti hirmaachuu barbaadan dirqamaan tishartii bitachuu fi galmaa'uu qabdu jechuudhaan jiraattota dirqisiisaa akka jiran himame. Dabalata oduu tanaatiif ammas itichaa guddata. Namni godina Jimmaa aanaa Limmuu Saqqaarraa dubbisne akka jedhanitti mormiin saba Oromoo mootummaa aangoorra jiru hudhee waan qabeef ayyaana Irreechaa bara kana gaggeeffamuuf jiru irratti sodaa guddaa keessa waan galeedhaaf ulaagaalee ayyaanicha irratti nama hirmaachisiisu heddummeessee jira jechuun dubbatani. Godina Jimmaa aanaa Limmuu Saqqaatti amma magaalaa Atinaaf kan jedhamtu keessatti aanaan itti gaafatamaa aadaa fi tuurizimii godina aanaa sanaa jechuudha. Tashoomee Harraamtu kan jedhamudha. Namichi kun nama lammii Oromoo hin ta'inidha. Namni kun kan inni godhaa jiru yeroo ammaatti namoota afaan Oromoo fi kan lammummaa Oromoo hin qabnee fi baajata mootummaan konkolaataa namachiisee tisheertii maxxansanii yeroo ammaatti bitadhaa jedhanii warri isa bitate malee dhaquu hin dandeessan jedhan akka tola kennisiisee bituu namoota kana nama 70 achirraati fuudhee deemaa jira. Warra kaan garuu namoota naannoo sanaa yoo isaan hin deemnaa jedhan illee konkolaataan dhufee hin hin jiru. Namni tokko dhufanii nama kana konkolaataan fuutan jedhan konkolaataa dhaqee namoota dhuunfaan deemuuf jedhan illee eegaa jira naannoo sanatti jechuudha. Qondaaltonni aanaa isaaniis ta'e godina isaanii ergama mootummichaa galmaan ga'uuf jiraattota waliin waldhabdee guddaa keessa seenanii akka jiranis himaniiru. Hojjettoota mootummaa ta'anii nama lammiin Oromoo ta'an hunduma isaanii tiishertii ofii isaaniitti maxxansan kanaan bitatanii biratti hin galmooftan taanaanis immoo ayyaana Irreechaa kana hin naqanii achittis hordofsiisni irratti godhamaa dhaqanii as deebisanii as galuu dandeessan jedhanii namooti akka isaan tiishertii isaan maxxansan kana dirqamaan bitan godhaa. Sabni Oromoo kutaalee Oromiyaa bal'oo irraa walitti ba'uudhaan magaalaa Bishooftuu hora Harsadiitti baatii fulbaanaa gara dhumaarratti kabajamuudhaan turistoota ardiilee addunyaa gara biyyittiitti harkisaa kan jiru ayyaana Irreechaati. Ayyaanni kun bakka ilmaan Oromoo kutaalee Oromiyaa hunda keessaa walitti dhufanii uffata aadaan faayyamanii sirboota garagaraan miidhagsanii hawwatummaa ayyaanichaa calaqqisiisan ta'uu bira darbee bakka manguddoonnii fi hayyoonni mudannoo Oromummaa isaanii qeerroo fi qarreef qooduudhaan waadaa itti waliif haaromsanii fi aggaammii gara fuulduraa wal dhakee kan ta'uun ilmaan Oromoo biratti kabajaan yaadatamudha. Bulchiinsi Yuunivarsiitii Saayinsii fi Teekinooloojii Adaamaa guyyaa ayyaana Irreechaa irraa eegalee leenjii siyaasaa dhimma barnootaa waliin wal hin qabanne qopheessee akka jiru barattoonni dubbatan. Leenjiin kun guyyaa ayyaana Irreechaa irra ooluun isaa immoo ilmaan Oromoo mooraa kanaa Irreecha irratti akka hirmaanneef ta'e jedhamee waan karoorfamedha jechuunis barattoonni Oromoo komataniiru. Itichaa Guddataa dabalata oduu tanaa qaba. Yuunivarsiitiin Saayinsii fi Teekinooloojii Adaamaa akka lakkoofsa biyyittiitti fulbaana 22 bara 2009 irraa eegalee guyyoota 5 barattoonni mooraa kanaa waltajjii marii yuunivarsiitichi qopheesse irratti hirmaachuu qabdu jechuun waan gabatee beeksisa yuunivarsiitii irratti maxxanse ta'e jedhamee ayyaana Irreechaa irratti ilmaan Oromoo mooraa kanaa akka qooda hin fudhanneef kan karoorfamedha jechuun barattoonni mooraa kanaa komatani. Beeksisni kun waaree booda kan inni ta'e waaree booda erga ta'e reefuma kan nuti agarre beeksisa kana gaafa 22 kaasee guyyoota 5dhaaf walga'iin jirudha. Irratti argamtan jedha dhimma maalii akka ta'e adda baasanii argamnaatti wanti baasan jiru. Kan inni jalqabu gaafa guyyaa 22 jedha. Guyyaan kun immoo guyyaa ayyaana Irreechaarra kan inni bu'u guyyaa kan dilbataati. Guyyaa dilbataa immoo walga'iin illee taa'amee gaggeeffamee hin beeku. Dhimmi kun isa barattoonni deemanii irreeffanneef isa gaggeeffameef yaadame natti fakkaata. Maaliif barattoonni mooraa keenyaa dhiyoo waan ta'eef akka isaan kabajan ni beekama. Haalaatti kanadha kanadhaan wanti jechuu barbaade malee walga'iisaaf dhimma guddaa kennee osoo hin ta'in guyyaa ayyaana Irreechaarraa jalqabiisaati kan adda isa jedhe. Barataan Yuunivarsiitii Saayinsii fi Teekinooloojii Adaamaarraa dubbisne akka jedhutti ayyaanni Irreechaa ayyaana saba Oromoo biratti iddoo guddaa fi kabaja olaanaa qabu irraa nu hambisuuf karoorsuun yuunivarsiitii kanaa yuunivarsiitiin giddugala barnootaa ta'uu irra giddugaleessa siyaasaa ta'uu isaa kan agarsiisudha jechuunis dubbateera. Guyyaan kun kan inni jalqabu guyyaa ayyaana Irreechaa fi gaafa 22 jedha. Ayyaana Irreechaa immoo akkuma beekamu uummanni Oromoo bakkatti wal ga'ee bakkatti kabajatudha. Kana kaafamuuf waan yaadame yoo ta'e akka uummanni barattoonni mooraa keenya hin hafnedha. Ammaffaa immoo akkuma barsiisonni keenya jedhanii digdaamaan sagalee kuyyisuudhaan yookaan immoo mallattoo adda addaatiin mormii keenya akka isa namni miidhamnutti yaa'uudhaan nama miidhuuf waan yaadaniif mormii keenya akkuma warra isaanii callisuudhaan taasisuun natti tola akka ta'e yaadama. Barattoonni tokko tokko mooraa kana irraa dubbisnes muuxannoo leenjii barsiisota yeroo darbee fudhachuun dargaggoonni egeree wabii bilisummaa saba keenyaa taane akka salphaatti hin saaxilamneef callisuun leenjicha hordofuun mormii fi diddaa keenya ibsuu qabna jechuunis dubbataniiru. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya oduun har'aaf jennee qindeessinee isiniif dhiyeessinee kan hangammaa daawwachaatiin turtan qophiileen Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkii kan hafan itti fufuu hangamanumaan nagaa isinitti dhaamadha fayyaa ta'a. Akkasitti ooyiruu itti dhaqanii ooyiruu sanarratti gabareenii fi ijoollonni guzee ba'anii lijuwaayilii fi poolisoonni itti dhaqan kanarratti gaanama hodduudhaan tumanii uummanni keenyas socaafaa fi dhagaadhaan ilaa xaabiyaa galchan jechuu ooyiruu irra. Mee namni miidhame jira? Namni rukutame nama tokkoon nurraa rukutame. Maaliin rukutame namni kun? Rasaasaan dhawame. Lubbuudhaan jiraa? Biyya amma awwaalle kun awwaalcha isaa amma goone makriiba kanarratti. Rasaasaan rukutanii ma ajjeesanii? Rasaasumaan rukutanii ijoollonni guu karaa irra ba'anii dhagaadhaan karaa cufanii guu isaan qawweedhaan wanna ja'an kana kana keessa bakka mucaa dardaraa nurraa ajjeesan jechuudha. Eenyu jedhama nama umuriin isaa ganna meeqaati? Umriin isaa amma amatuma 14 akkana mucaan kutaa 10 barata. Anwar Abdullahi Muhammad Jama ganda Alibahar keessa amma awwaalle makriiba gizee makriibaa kanarratti awwaalle kahee mana seenee manarraa qabanii baasanii alarratti bakka dhawan jechuudha rasaasa. Battaluma du'e moo mana yaalaa ga'eera? Hin geenye achumatti gizee bakka rashaa jira rashaa sanarraa gizee amma bitamtin jedhanii namni dacha'u bakka mucaan du'ee jira. Kana booda furannee bakka faayidaa seenee sidha jira bakka awwaalchuma isaatti deemnee jechuudha amma awwaalcha isaarraa gale. Haati haadhaaf abbaa qabaa gurbaan kun? Ni qaba haadhaaf abbaa Abdullahi Muhammad Jaama Khadijaa Haajii Jaamte haati. Haalli tasgabbii naannoo keessanii amma maal fakkaata? Ammayyuu itti fufee jira moo amma tokko tasgabbaa'eera? Amma amma jiru tana keessatti lolli san dhaabbatee waan jiruuf ammoo namni keenya faayidaa jiru amma Hararii keessa jiru namni uleen tumame meeqaa jira. Dhalaadhaa fi dubartootaa fi ijoollee dhiiraa kan mataa kana hundaa babbashaqee kaakamallee nuun geessinis jira jechuudha. Kan warra namoota harka qalleeyyiidha namoota hiyyeessaa? Hiyyeessaa yataamaa ooyiroota waa bakka gartee midhaan facaafatan lafa san saamuudhaaf itti dhaqan ta'a. Lafa sana fudhachuu dhaqan jechuudha. Lafa san saaminsaaf dhaqan hogguu dhaqan yataama haati ilmaanii jaarsi biran jiru yataama isiin boontuu Yusuf jaamti. Isii uleedhaan achumattu bakka ayaarraa baasanii achumatti darbanii biraa deeman eegas booda gaa ijoollonnii fi dargaggoonni itti birmate akkasiin gaa bakka kun nurratti raawwata jechuudha. Jalqabuma yeroo lafa sana fudhachuu dhaqan waraana qabatanii dhaqan jechuudha jarri kun loltoota fudhatanii dhaqan. Waraana qabatanii dhaqan hogguu lolli keenya irra jabaatu ta'u bakka achumaan humna biraa ijaatanii bakka dhukaasa banan jechuudha. Gaafa dhukaasa banan gurbaa dargaggeessa kana rukutan. Kahee mana seenee manarraa qabanii baasanii alarratti bakka dhawan jechuudha rasaasa. Boontuun namni ooyiruu ishee irraatii fudhatame sun yookiin bakka ooyiruu isheetti hokkarri kun ka'e eessa jirti isheen nagaa isheeti? Isiin amma ammaaf mataa isiitiif lubbuudhaan ni jirti, nagaya qabdii, uleedhaan akka malee miidhamtee jirti. Ooyiruun kan ishee ture lafti isaan irraa fudhatuu dhaqan. Ooyiroota nama 14 jira jirama amma dura ka ture sanillee bakka dhoorkameeti jira. Isii takkittii kan ammoo naman qabdu miskiina eesaama guddisti naman qabdu jechuudhaan bakka miidhaan kun irra ga'ee jechuudha. Kan warra 13 isaan ofirraa dhorkatanii? Isaan kana amata hodduu shari'aa olis godhanii zamana boodaa kana akkanumatti bakka rabshaa kanaatu gaafa rabshaan ka'ee jiru san akkanumatti bakka lafti ka isaaniiti jechuudhaan isaaniif murtaa'e warra lafaatiif ammallee haa murtaa'ee ifa ta'e hin jiru jechuudha sobaan jiraniif. Laatamneef uummata 14 keessaa tokkittiin Boontuu Yusuf tajaamtu tana bakka isiirratti irra jechuu wanni kun ka'e. Ammaaf haalli jiru tasgabbaa'ee jira jetti shamarreen nuti gamasii dubbisne kun. Anwaaris sirni awwaalcha isaatii geggeeffameera. Boontuun miidhamteetti. Namooti hedduunis qabamanii mana hidhaa jiru. Guyyaan borii maal akka baatee nutti dhufaa jiru hin beeknuu jetti. Lubbuun namaa yoo akkuma kan tasiisaatti ilaalamuutti ka'e biyya ofii keessa jiraachuu nama yaaddessaa jetti shamarreen kun. Godina Arsii aanaa Limmuu fi Bilbiloo keessatti jiraattonni hiriira bahuu isaanii irraa kan ka'e lubbuun nama tokkoo wareegamuun himame. Itichaa Guddataa dabalata oduu tanaa qaba. Guyyaa har'aa Fulbaana 29 bara 2016 jiraattonni godina Arsii aanaa Leemoo fi Bilbiloo akkasumas naannoo ishee tokkummaan hiriira bahuun gocha sukkaneessaa mootummaan Itiyoophiyaa ilmaan Oromoo fi sablammiilee biyyattii irratti taasisaa jiru dhaabbachuu qaba jechuun mormii isaanii dhageessisaa oolani. Iddoon wanti kun itti uumame godina Arsii Bahaa aanaa Leemmuu fi Ashama harka fuunee akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenyaa kun OMN Kaayirooti. Oduu har'aaf jennee qabannee dhiyaanneerraa oduu wajjin an Usmaan Baay'uuti. Magaalaa Harar aanaa Soofii ganda Daakar Alibar jedhamutti mormii guyyaa har'aa uummanni gaggeessaa oole irratti lubbuun nama tokkoo darbee jira jedhan jiraattonni. Rakkoon sun kan uumame abbootii qabeenyaa mootummaan hidhata walitti qaban hidhattoota mootummaa da'oo godhachuudhaan waqtii lafa ooyiruu jiraattota naannoo irraa fudhachuuf yaalanitti mormiin uummanni kaaseen ta'uu jiraattonni OMN tti himan. Abdii Fiixee dabalata qaba. Mormiin uummataa kun kan ta'e Fulbaana 29 magaalaa Harar aanaa Soofii Araddaa Dakaar jedhamu keessatti jiraattoti kun akka nuu himanitti guyyaa kaleessaarraa jalqabeetu kan mormiin kun itti fufee jiru. Jiraataan sagalee isaaniitiin nuu himuu hin barbaanne tokko akka nuu barreessanitti eda gara galgalaarraa jalqabeetu kan waraanni Agaazii aanaa Soofii qe'ee sana marsee bule. Ganama har'aa wayita uummanni mormii dhageessisuu jalqabu poolisooti naannoo shanii Liyyuu Haayil jedhaman waraana Agaazii dahoo godhachuudhaan uummata irratti dhukaasa bananii jedhu. Uummati battala fiigee gara manaatti baqachuu jalqabe. Yeroo kana ture kan nama tokko rasaasaan rukutanii ajjeesan akka isaan nuu barreessanitti. Akka barreeffama kanaatti namni ajjeefame kun dargaggeessa ganna 16 Anwaar Abdullahi kan jedhamu barataa kutaa 10ti. Anwaar baqatee erga mana seenee booda poolisii nama maqaan isaa Nabiil jedhamutu isa faana seene. Booda ammas Anwaar poolisicha harkaa ba'uuf yoo yaalu karaa boodaa rukutee achumatti ajjeesee jedhani. Shamarreen ammaan kanan awwaalcha isaarraa dhufaa jira jettu jiraattuun naannoo sanaa tokkos haaluma barreeffamaan namni kun nuuf ergan kan isheen nuuf ibsite. Akka shamarreen kun jettutti maddi mormii sanaa jalqabumarraa kaasee lafa ooyiruu jiraattota sanaa fudhachuuf yaalii taasifame irratti uummati lafa keenya hin laannuu jedhee mormii akka dhageessisuu jalqabedha. Haala kana keessatti kan isaan dhukaasanii Anwaariin ajjeesan. Wanni ta'aa jiru ooyiroota miskiinota akkanumatti aderoonni Achaa jiru ta'us xiinxaltoonni siyaasaa fi aktiivistoonni himaatti jiru. Godina Gujii aanaa Oddoo Shaakisoo ganda Magaadotti waltajjii mootummaan waame irratti uummanni Oromoo qabsoo jalqabe fiixaan baasa jechuun kan dubbatan manguddoon Oromoo obbo Dhugoo Dukkaalee jedhaman guyyaa har'aa hidhattoota mootummaatiin qabamanii akka hidhaman jiraattonni OMN tti himan. Abdii Fiixee dabalata oduu tanaa qaba. Amma achille qabsoo kanatti fuunnaa qabsoo nagaatti fuunnaa hidhaan nu sodaachittu hidhaa sodaanne iddoo sodaanne hin jilbiifannu gaaffii mirgaa gaaffii dhagaa. Bakki isaa godina Gujii aanaa Oddoo Shaakkisoo ganda Magaaddoo jedhamu keessatti akka ta'e kan himame viidiyoon tokko tibba kana marsaa hawaasummaarra marsaa ture. Jiraattonni ganda kanaa akka nutti himanitti maanguddoon viidiyoo sanarraa otoo haasa'anii mul'atan obbo Dhugoo Dukkaalee jedhamu. Jiraataadhuma ganda sanaati waltajjii isaan irratti haasa'an sanas kan waame mootummaadhumaa jedhu jiraattonni kun. Kaayyoon waltajjii sanaas dhimma albuudaa kubbaaniyaa Alaamuddin gamasii qabu ilaalchisuun uummata waliin mari'achuu kan jedhu ture. Haa ta'uti qabeenya uumamaa rabbi lafa keenyaaf laate nama tokko qofaatu irraa fayyadamaa jira kan jedhan maanguddoon kun Oromoon qabeenya isaa irratti abbaa ta'e irratti murteessuuf qabsoon eegalame kun akka itti fufuu qabu kan maanguddoon kun dhaloota kanaaf dhaamsa dabarsan. Booda kanneen waltajjii sanarra turan hundi harka rukutanii fooricuu jalqaban. Waltajjiin sunis battala waltajjii marii otoo hin taane gara waltajjii mormiitti jijjiirame. Namni kun loltoota mootummaatiin mana isaanii keessaa guyyaa har'aa qabamuu isaanii dhageenye bilbillee gaafannaan jiraataan ganda sanaa tokko dhugaadha jechuun haala ture nuu ibsan. Uummatni yaa'u moocaafaa mootummaatti waltajjii yaamame sana irratti immoo uummatni gaaffii mirgaa gaaffiiwwan viidiyoo irratti argitan gaafate namichi gaaffii san gaafataa ture cunqursaa fi daraboo mootummaa irratti beeksisaa ture san gaafficha qabatee gaafficha gaafataa ture har'a ganama qabamee to'annaa gara oolee jira. Haa ta'u malee isa qabanii gara godinatti geessanii warra gaafficha godina Gujii aanaa Oddoo Shaakkisoo ganda Magaaddoo irraa qabamee naannoo isaa afuritti jedhama tilmaaman qabamee gara Nageelleetti qabamee akka deeme erga Madiinaa qabdaa eenyutti ergee yaadawwan jedhu poolisootaan qabamee haalli ittiin deeme information qaqqabe. Akka nama kanarraa odeeffannetti obbo Dhugoo Dukkaalee nama maatii qabaniif ijoollee 11 jiraachisan qotee bulaa ganda sanaati. Dhimmuma kanaan wal qaban. Magaalaa Saamira Kolbaati. Magaalaa Saamira Kolbaa kanarratti namoonni hiriiraaf dirree kanatti argaman jiraattota naannawa sanii naannoo akka Saamira akkuma sana namooti aanaa Onkoloo Waabee naannawa Gimbiitee Wonqee isaan kanneen irraa namoonni baay'een hiriira kanarratti argamanii jiru. Hiriira kanarratti ammoo namoonni argamanii jiran hiriirri kun hiriira xiqqaa osoo hin ta'in hiriira baay'ee guddaadha. Akka tasaa ta'e guyyaan gabaa magaalaa Saamira Kolbaa guyyaa har'aati. Sababa guyyaa har'aa taateef namoonni baay'een dirree kanatti argame isaan dirree kanatti argaman sunniin hundinuu hiriira kanarratti hirmaataniirani. Hiriirri ammoo kan jalqabame gara sa'aatii 3 irraa jalqabee haga galgala sa'aatii haga sa'aatii 10 caalaadha kan inni itti fufe. Hiriira kanarratti reebicha garaa jabeenyaa fi gocha sukkaneessaa lammiilee nagaa irratti humnoonni waraana mootummaa Itoophiyaa naannoo kanaa fudhataniin dargaggoon maqaan isaa Muftii Tujuraa jedhamu lubbuun darbus namni hiriira kanarratti qooda fudhatan OMN'tti himanii jiru. Hiriira sa'aatii kanarratti fufetti lubbuun nama tokko dabritee jirti. Maqaan ammoo lubbuu nama dabree Muftii Tujjaaraa jedhama. Muftii Tujjaaraa kun ijoolleedhuma ijoollee dargaggoodha. Mucaa dargaggoodha. Inni nama maatii akkasuma miidhallee ijoollee dargaggoodhuma. Ijoolleedhuma barumsa irra jiru amma yeroo ammaa kanatti nama barumsa irra jiru ijoollee ammoo dargaggoodha. Walakkaa ammoo walakkaa isaa qonnumaan jiraataa kaan ammoo barumsuma irra jira. Gidduudhuma lamaan nama jiraatu. Ijoolleedhuma ammoo ilmuma qotee bulaati. Akka namni kun jedhanitti leenjii waraanaa Malkaa Waakkannaa naannoo kanatti argamuun isaa immoo namoonni gaaffii mirgaa fi dimokiraasii gaafatan humnoota waraana afaan qawweetti amananiin akka ukkaamsamaniif daandii kan saaqee jiru ta'us himaniiru. Waraanni Malkaa Waakkannaa naannoo sanitti dhiyaatee argama. Fakkeenyaaf kanaan dura yeroo hedduudhaaf magaalaa aanaa kana keessa magaalaa Roobee Garjeedaatti hiriirri yeroo hedduudhaaf yeroo itti deebi'utti namoota hedduu adamsanii turan ture. Ijoolleen baay'een fakkeenyaaf warroonni kanaan dura paartii koongireesii federaalistii Oromoo hordofan naannoo irraa baqatanii deemanii jiru. Akkasuma ammoo namoonni manguddoo ta'an fakkeenyaaf magaalaa Roobee Garjeedaa irraa kanaan dura hidhamanii jiru. Haalli ammoo magaalaa Saamira Kolbaa guyyaa har'aa keessa jiru daran yaaddessaadha. Uummanni ammoo uummanni illee waan hojii dabeedhaa jiru hin qabu. Haalli naannoo san jiru daran baay'ee yaaddessaadha. Gaaffii sabni Oromoo ji'oota darban keessatti gaafachaa turaniif jiraniin lubbuun namoota hedduu wareegamuu, hidhamuu fi bakka buuteen isaanii dhabamuun sabichaaf godaannisa barbaraan yaadatamu ta'us imalli qabsoo bilisummaa Oromoo gara boqonnaa itti aanuutti ceesisuu keessatti shoora guddaa kan gumaachudha.